hunda dursee waaqni akka hunda dandeenyu taasisee asiin dhufuu isaatiin waaqayyo haadha isaa wajjin haa galatu jedha. Hacee koo waggaa har'aa waliin turre. Har'a garuu jidduun jirtu. Ta'us qaamaan nurraa gargar baate malee yaadaaf qalbii kee nu bira jira. Waliin jiraannas. Keessummoonni kabajamtoonni abbootiin amantii uummanni biyya keessaaf biyya alaa hiriyoonni Hacee biyya keessaaf biyya alaa qeerroowwanii fi qarreewwan akkasumas daa'imman hundi gaddi keessan gadda keenya jettanii nu cinaa dhaabbachuun aantummaa keessan nu taphisiistan hundi maqaa abbaa warraa koo goota jaalalaa gooticha abbaa dhugaa fakkeessuu fi fakkaachuu hin dandeenye artist Hacaaluu Hundeessaatiin galatoomaan jedha. Baga nagaan dhuftan. Hacee koo akkuma atuu jette siif jiraadhee du'uun koo egaa waan hin oolle gaariif ammeenya kee waliisaaf wallaalee kan si dinqu awwaalama dhabduun ta'e kanan gaabbu kan na aarsu bifa tokkoon meeqan du'e. Eeyyen Hacee koo bifa tokkoon waa lama dhabduun ta'e sis dhabee dhugaa keessa dhabe. Dhugaan kee waaqaa fi mucayyoo si bira jirtu qofa bira jira. Kan si nyaattees kan si nyaachistes ishuma. Atuu akkuma jette kan nama nyaatu keessa jira jette mitiire. Hacee koo ati hin duune hin duutus kan du'e warra si ajjeesne jedhanii yaadan seenaa hin qabne warra garaadhaaf bulu. Hacee koo seenaan bara baraan si yaadata. Haceen koo akkuma jedhe dhugaan kee dhugaadha. Mul'atee ifa jira. Haqa kee hinaalu beeka si miidheera. Si dhabee jiraachuu hedduu namii turre dhiifa manaan godhin waa tokko siin illee. Dhugaan kee mul'atee ifa jiraatus haqni kee ifa jiraatus kan dhokate yoo ta'us gaafa Rabbi jedhe ba'uunsaa hin oolu. Kun immoo abdii kiyyaa fi abdii uummata keetiiti. Hacee koo ati hin duune hin duutus yaa gootummaa kee yaa kaayyoo kee waanuma ittiin si ibsuun qabu. Yeroo mara waliin jiraanna. Ati anaaf biyya fagoo deemteetta. Yaadaa fi qalbii kee waliin jiraata. Gaaffii wabii, gaaffii milkii keessattuu kan giiftii deebii dhabullee ijaan si arguu baatanillee yaadaa fi qalbii si waliin jiraatu. Hacee koo anii fi ati waliin jiraannee ijoollee keenya guddifannee dulloomnee waliin duuna siin jedha ture. Ati garuu lakki kiyyuu ati ijoollee guddistanaan jechaa turte. Edaa akka duutuun beekta ture maaf natti hin himne kuni gaafii kiyya. Hacee nama lubbuun jiru hin faarsu jette. Warri Hacee koo ajjeesistan dhugaa fi dhiiga isaa dhoksitan ilma bubbula malee dhugaan ilma baha. Dhugaan ilma waaqaati jedha Oromoon yeroo ammaa. Hacee koo dandeettii fi obsa siif kenne anaafis ijoollee keefis uummataafis haa kennu. Osoo fakkeessuu fi fakkaachuu dandeesse yoomsi dhabna ture. Ijoolleen kees abbaan keenya hin dhufu jedhanii nan gaafatan ture. Hacee maallee
akkan maaliin si madaalu maaliin si ibsu ati anaaf ijoollummaa koo mana barumsaa koo beekaa koo jiruu koo waan hunda kooti namni kana hunda dhabee akkamiin jiraachuu danda'are gaafii deebii qabu. Ajeeko booda kee daadhiin haa guutu dhiiga kee dhugaa fi dhiiga kee Rabbi haa baasu warreen si waliin wareegamanis booda isaanii daadhiin haa guutu. Akka imaanaatti kan uummata kootiif dabarsu namoonni biyya keessaa biyya alaa maqaa isaatiin daldaltan gara barbaadanitti ooftan kana dhaabaa warri yeroo inni lubbuun jiru diina isaa taatanii amma immoo fira isaa fakkaatan of duuba deebi'aa of ilaalaa. Mee erga boqatee haa ciisu yoo dandeessan warri fakkeessitan fakkeessuu irra ta'uutu caala. Waan ta'eef dhugaadhaan dubbadhaa dhugaadhaaf mormaa jiraachuuf jecha sammuu keessaniin gowwoomsinaa dhugaa ajee koo akka bahu amantii qabdaniin Rabbinaaf kadhadhaa. Egaa hundi keenya akka namaatti akka lammiitti maqaa ajee hojii ajee seenaadhaa ol akka jiraatuuf hundi keenya dirqama lammummaa haa baanu. Galatoomaa.